Obboleettii, yaa obboleessa kiyya. Cubbuu hojjeta, rakka yakka wayiidhaa hojjeta, Rabbitti waa balleessita, erga sanii gara Rabbii kan kee deebi'uun dagate, Rabbii kan kee yaadata. Kaleessa waan kana dalagee mi Rabbi ani sitti uf gate, eenyuun qaba ani si malee, eenyuun qaba yaa Rabbii jedhe. Ee akkas, eenyuun qaba yaa Rabbi si malee, eenyuun qaba jedhe. Gabbaatee dabalataan sadaffaa afuraffaa irratti dabalaatiin hin deemin cubbuu. Akka dalagde takka san akka sirraa haqamuuf Rabbiin keetitti iyyi. Ee iyyi. اللهم أنت ربي خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم الله jechu du'aa'ii kana sirritti qabadhaa, ganamaaf galgalatti illee jedha yoo dandeessan. Isinii galtee? اللهم أنت ربي, yaa Rabbii kiyyati, خلقتني, situ na uume, وأنا عبدك, ani gabricha, وعلى عهدك ووعدك ما استطعت, ani waa kan keedha, beellama kan keedha haga danda'een inuma jira. أبوء لك بنعمتك علي, waan ati tola narratti oolte ani siif aqarrara, siif mirkaneessa, situ tola narratti oole, waa hunda isaatu ka naa kenne siidha, ka funyaan naa kenne siidha, ka harka naaf kenne siidha, ka luka naaf kenne siidha, waan ani adara cubbuu ittiin dalagu kana guutuu kanaaf kenne siidha yaa Rabbii kiyya. وأبوء بذنبي, kunoo sitti deebi'ee cubbuu kiyyallee kun an adda ana dalagee jira, balleessee jira. Narraa fuudhi yaa Rabbii kiyya, فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا. Nabi عليه الصلاة والسلام nam tokko du'aayii kana ganama jedhe yoo du'e, du'aayii kana erga jedheen booda yoo du'e, فهو من أهل الجنة jedhan, jannata seenaa jedhan, يدخل الجنة jedhan. Galgala jedheeti yoo halkan keessa du'taatelee jannata seenaa jedhan Nabi Rabbiidha عليه الصلاة والسلام. Waan daqiiqaa bar Islaamaan kun tolli isaa bar waan murteessaa si harka kaa'ee eegasii galata guddaadha Rabbiin سبحانه وتعالى si kenne. Laakiin ammoo qalbiidhaan jechuu si barbaachisa. Laakiin ma'anaa isaa beekaatiin hubattee jechuu si barbaachisa malee dubbiin kun dubbii jannatti si seensisu. Haga feete balleessi. يا ابن آدم, yaa ilma Aadam jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Osoo cubbuun kan kee tuulamee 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 tuulameeti osoo duumessa bira qabee jedhe. ثم أتيتني, erga sani ammoo osoo natti dhufe sini galtee magfiraan irra barbaadaa, araarama narra barbaadaa yoo osoo natti dhufteetiin jette, ani siif araarama, ولا أبالي jedha. Siif araarama, waan tokko illee hin badadu, waan tokko natti hin fakkaatu jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Rabbi araaramaa. Kanaafuu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii kiyya. Yoo guyyaa tokko cubbuu hojjette yookaan ammoo yakka wayiidhaa hojjette, sodaa Rabbiidhaa kun guutuun guutuu sirraa hin kaasuuti. Sodaa Rabbiidhaa سبحانه وتعالى kun guutuun guutuu sirraa hin kaasuuti. Waan gootu gara Rabbiidhaa kan gara Rabbii kan keetii deebi. Akkuma dalagde waan cubbuu yoo hojjette akka tasaa gara Rabbii kan keetiidha daddafiitii ariifadhuuti deebi'i jechuudha. تمام? Daddafiitii gara Rabbii kan keetiidha deebi'i jechuudha. تمام. Gama biraatiin ammoo nama Rabbiidha, nama Rabbiin sodaatu سبحانه وتعالى jechuuni bakka kana wanni an dubbachuu barbaadu, yaa jamaa'a, Rabbiin keenuuf araaramu yeroo akka tasaadhaa cubbuu wahiidhaa isinirraa argamte, yoo afaan kun si kijibeetiin jedhe, yoo kijibni afaan kan kee irraa bahe, afaan kan keetiin zikrii godhe. Yoo iji kan keedhaa haraama wahiidhaa si laalte, ija kan keetiin gad jedhiitii Qur'aana laali. Yoo gurri kan keedhaa muuziqaa si dhageeffate, gurra saniin Qur'aana dhageeffadhu. Yoo akkasumallee ammoo yoo harka kan keetiin waan haraamaa wayii harkaan qabde, deemitii waan halaalaa wayiidhaa harkaan qabadhu. Yoo miilli kan keedhaa gara haraamaadhaa siin deeme, deebi'itii gara masjidaadhaa ittiin deemi. Deemiitii gara masjidaadhaa ittiin deemi. Waan qaama kan kee qulqulleessaatiin deemi, qaama kan kee irratti zambii fe'aatiin hin deemin, qalbii kan keettu guutuun guutuu dhahama. Guutuun guutuudha. Nabiin Rabbiidha عليه الصلاة والسلام akki jedhan, qalbiin kun gaafa uumamtuu jira, hadiisa Muslimii. Qalbiin kun gaafa uumamtu بيضاء نقية jedhan, qulqulluudha, adiidha jedhan, waan tokko ofirraan. Adaduma macsiyaa wayii, fitnaa wayiidhaa irra bu'aatiin deemtuun akka uffata adii xuriin irra bu'eetti xif jettee xiqqoo ishiidha xurooftii jedha. Yoo ishii san daddaftee niqin ammoo xuraa'ummaa itti dabalaa, itti dabalaa, itti dabalaati. Erga sani hoo, eega sani ni dukkanoofti. Gaafa dukkanoofte ammoo لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. Wanni kun waan gaarii jedhee hin beeku. Wanni kun ammoo waan hamaadha jedhee addaan baasuu hin danda'u. Hin dhamaa jechuudha. Wanni kun waan Rabbiin jaalatu jechuun beeku, wanni kun ammoo waan Rabbiin jibbu jechuun dhama jidduu sanitti dhama akka malee mataan isaadha kuni khalaas namtichi sun fayasiiru kalkuuki mujakhiyan jedha Rabbi kalkuusi mujakhiyan jedha akka kubbaayyaa gadi gombifamedha ta'a. Kubbaayyaa gadi gombifame ati bishaan itti buusuu dandeessa, bishaan itti buusuu hin dandeessu beek. Kubbaayyaa gadi gombifamedha ta'a. Kubbaayyaa gadi gombifame gorsa yoo itti gorsaatiin ol ta'e inni of ol fuudhu malee waan tokko hubachuu hin danda'u. Qalbiin kan kee osoo achi hin gahin dura adada cubbuu hojjettuun xiqqoo isiidha toobachaa toobachaa toobachaatiin deemu of dhiqaatiin deemu. Sodaa Rabbi ati qabda jechuun cubbuun sirraan argamtu jechuudha miti. Sodaa Rabbi ati qabda jechuun cubbuun sirraan argamtu jechuudha miti. Cubbuun sirraa argamuu ni malti. Gaafa argamteetiin jette garuu namni sodaa qabu dafee gabbisaadha deebi'a jechuudha. Alladhiina yunfiquuna fi sarraa waddarraa. Warra yeroo dhiphinaatiif yeroo bal'inaalleen kennaa kennatan. Ka yeroo rakkinaallee yeroo bal'inaallee kennaa ofii kennatan Rabbiif jecha waan tokko niyyatan. Walkaadhimiina alghayz. Warra yeroo dallanan obsan callisanii waa hunda hin balleessine. Walcaafiina annaas kan ofirra dabran. Warri Rabbi sodaatu warra kana beek kan namaaf irra dabran. Nama hunda wajjin haasa'an kan hin deemne. Akkuma duratti qaallichi qaree dabreessa waydaa khaaxabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Yeroo wallaalaan tokko isaanii dubbate callisanii bira dabran jechuudha. Rabbi ofiirra sodaatan isaa waan ta'eef wajjin haasa'an oolan nama hunda wajjin aaraan oolan. Caafiina annaas namaaf irra dabran. Wallahu yuhibbul muhsiniin. Warra dalagaa gaarii dalagu Rabbiin ni jaalataa jedha. Walladhiina idhaa fa'aluu faahishatan warri Rabbiin sodaatu warra kana. Warra yoo dalagaa fokkuu wayii dalagan yookaan jecha fokkataa wayii dubbatan baalagummaan afaan isaaniitii baate yookaan ammoo dalagaan fokkataa wayii sagaagalummaan wantoonni garaagaraa isaan irraa argamte. Odhalamu anfusahum yookaan alal itlaaq macsiyaa wayiidha dalaguudhaan lubbuu fi miidhaniitiin jedhanii dhakarullah warra Rabbii yaadatan. Yaa Rabbi an sitti balleessee mi'a har'a sirraa fagaadhee cubbuu dalagee yaa Rabbi sirraa fagaadhee mi'a har'a waan hamtuu dalagee mi warra jedhan. Waan hamtuu dalagee mi yaa Rabbi kunoo sitti deebi'ee jira mi yaa Rabbi warra jedhan. Dhakarullah Rabbi yaadatanii fastaghfiru lidhunubihim cubbuu isaaniitiif illee kan araarama barbaadan. Yaa Rabbi naaf araaramu warra jedhan. Warra Rabbi yaadatan. Dubbiin tun dubbii jajjaba jabeessi qabadhu. Namni gariin fayyaalessaa beekte hin beekullee. Guyyaa takka akka tasaa kijibni isarraa argame Rabbi na jibbee jedhee qabata. Guyyaa takka sagaagalummaa isarraa argamte akka tasaadha Rabbiin na jibbee jira khalaas. Toobachuu wayituu nan barbaachisu asumaan itti fufaa jedha. Guyyaa takka dogongorri wayii isarraa argame akkalaas asumaan itti fufaa jedha toobachuun hin jirtu. Lakki akkasii miti yaa obboleessa yaa obboleetti. Ati yoo waa sirraa argaman daddafi gara Rabbii kan keetti baqadhu. Daddafi duuba deebi. Jecha kan keedha. Gocha kan keedha garuu to'achuu hin dagatin. Har'a maal dubbachaatiin oole? Cubbuun an hojjedhe maali? Gochi an hojjedhe maali? Cubbuun gochaadha ka dubbiidha isa kami jedhi. Laafamatti gadi hin dhiisin. Laafamatti nama hamataa oolte cubbuu irraa osoo araaraman gaafatin yaa Rabbi naaf araaramu osoo hin jedhin oolin. Yaa Rabbi naaf araaramu. Yoo takkatti illee jechi tokko callimaan ta'e. Nabi Rabbiitu alayhi salaatu wasalaam 200 du'aa kadhachaa oolan yaa Rabbi naaf araarami jedhani. Ati ammoo yoo jecha kan keedha to'adhu jecha kan keedha qorataa yoo dubbadhu yoo dandeesse Rabbiin si haa laaffisu cubbutti hin dhiyaatin irraa of eegi. Yoo akka tasaa cubbuu keessa hin tammu cubbuu kan keedha lakkaataatiin deemi. Hin kijibin lubbuu kan keedha. Uzriin kaa'iniif lubbuudhaaf. Uzriin kaa'iniif lubbuudhaaf. Rabbiin wal. Ani rakkadhee jennaan akkanatti sagagaluma dalageen jedhin. Rakkadhee jennaan kijibeen jedhin. Rakkadhee jennaan waan hamtuu dubbadheen jedhin. Rakkadhee jennaan waan kana nyaadheen jedhin. Rakkadhee jennaan hateen jedhin. Uzriin kaa'iniif lubbuu tanteetiif ni badda. Rabbiin si balleessa. Saraaxatan itti lubbuu keetiitti. Saraaxatan itti dubbadhu. Arra balleessee jira. Dubbii kana kijiba dubbadhu. Kana ammoo si hobe. Kana maal godhe? Kana maal godhe? Yaa Rabbi kana hunda sitti deebisi atummaan naaf araarame. Lubbuu kiyya hin dandeenye. Situ namaaf araarama. Nan hifatillee. Harkuma cubbuu qabdu kana yaa Rabbi ol si harka ol qabadheetiin si kadhadha. Yaa Rabbi ati naaf araarami jedhiitii du'aa kadhadha. Fastaghfaruu lidhunuubi waman yaghfiru dhunuuba illa Allah. Eenyutu cubbuu araaramuu danda'a Allah malee subhaanahu wa ta'ala. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Osoo beekan kan cubbuu irratti hin turreedha jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Osoo beekan cubburra kan israaran taane kan irra hin teenye jechuudha. Ulaa'ika jazaa'uhum jannaat. Ummanni sun galanni isaanii jannataa jedha. Warra akkanaa kana warri jannata seenu. Cubbuurra taa'aatiin hin oolan. Yaa intala teenya, ta ummata uffata kan kee baafattee qullaa ummataaf otti mul'attu. Tawbadhu, of duuba deebi. Dogongortee jirta, of duuba deebi. Yaa gurbaa keenya, ka sagaagalummaa irratti bobbaate, tawbadhu, of duuba deebi. Yaa obboleessa kiyya, kan salaata salaatu dadhabdee ergarte, tawbadhu, of duuba deebi. Jalqabi, lafaa ka'itii jalqabi. Yaa intala teenya, tan salaata dadhabde, uf duuba deebi, tawbadhu. Ta kijiba dadhabde, uf duuba deebi, tawbadhu. Haga dandeesseen uf duuba deebi, tawbadhu, ol ka'i. Lafatti ciisaatiin dhoolin. Nama ol ka'etu Rabbi, nama ol ka'e, nama tattaafate Rabbiin qarqaara. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Yoo ati jijjiirama wayiidhaan fidattee lafaa kaate malee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala sitti hin jijjiiru, beeki. Hin jijjiiramtu. Lafa harkisee Rabbiin sin kaasuuti ati yoo tattaafatte malee. Yoo tattaafatte Rabbiin si qarqaara. Jijjiiraman fida jettee yoo ati kaate, Rabbiin si jijjiira. Yoo ammoo lakki, an jijjiiraman barbaadu jettee teesse, Rabbiin siif hin jijjiiru. Waan ati jijjiirte Rabbiin gara khayriitti illee ati jijjiirte Rabbiin si jijjiira. Gara hamtuutitti illee ati jijjiirte Rabbiin siif jijjiira jechuudha. Khayriitti illee yoo ati hin jijjiirama jettee kaate, Rabbiin si jijjiira. Waan hamtuullee ni jijjiirama jettee yoo kaate, Rabbiin sitti jijjiira. Kanaafuu yaa obboleewwan kiyya qaali, nasiyaana nan qabu warra guyyaa irraatiif tanuma irratti geessa. Sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم عليه وبارك عليه وعلى اله كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ايه يا جماعه، ابدي جرتا، خالد جرتا، نمي. Deeme salaateetiin deebi'a.